irreen waa cimsi ee warra irreessa qabatee irreen cimte rabbi nu haa godhu ee rabbi nu haa tolu kana rabbi nu haa jiru ee gartee bilisummaa teenya olluu haa godhu irree teenya rabbi haa gabbisu irree teenya rabbi haa gabbisu ee gartee dhukkuba jirurrallee na jaanu haa baasu dhukkuba daddabraa gartee kakka farra eersii farrallee rabbi na jaanu haa baasu ee inni haa xiqqaatu haa dhabamu qabadhaa Abulu, Abba biyyaa haa ta'u, ijji salaaltu haa badu, ijji salaaltu haa badu, ijji salaaltu haa badu, xiqqaan Oromichaa haa guddatu, guddaan Oromichaa galma haa ga'u, hayyuun Oromichaa galma haa ga'u, hayyuu irratti nu haa bulchu, hayyooman nu haa bulchu. Akka nu jenne waaqni haa jedhu, akka nu jenne dachaan haa jedhu, qorsadee nu haa dhaga'u, sikkoo nu haa dhaga'u, handa nu haa dhaga'u. Borantichi nu haa dhaga'u, barentichi nu haa dhaga'u, hundi kenna akka jenne waaqni haa jedhu, dachaan haa jettu, warri hoobaaf gabbinna. Baale kuchi jattu, isho jargo walla. Baale kuchi, jargo kanambo. Baale kuchi, kongi kabaju. Baale kuchi, baale kuchi, kuchi. Isho jargo rama. Baale kuchi, walla kababuna. Baale kuchi, harari randubna. Baale kuchi, ambot pierganne. Baale kuchi, walla kubatanda. Baale kuchi. Baale kuchi, kuchi. Seke lo tuya gane sagale de bisatonchi. Baale kuchi, kuchi. Hindi. Seke lo tuya gane sagale de bisatonchi. Baale bora bora bora. Bora bora. Bora. Bora.
bakki kadhaa waaqaa tulluudha fi malka irreecha horaatiif na rukutaa harka ayyaana irreechaaf na rukutaa harka ayyaana irreechaaf na rukutaa harka manguddoon Oromoo maaloo meenu gorsa daandii ayyoo baabboo nutti agarsiisa duudhaa fi safuu bulanii kaleessa kan ittiin kabaju Oromoon aadaasaa kan ittiin kabaju Oromoon aadaasaa dargaa keenya uumaa kaleechatti kaayoof kaaya qabaa hunduma caalatti kaayoof kaaya qabaa hunduma caalatti kaayoof kaaya qabaa hunduma caalatti irreecha yaabaanu akka duriititti irreecha yaabaanu akka duriititti irreecha yaabaanu akka duriititti gabbisaayoo jecha malkaafuu tullutti gabbisaayoo jecha malkaafii tullutti. Kanafi gamnummaa jireenyaa sitti himuu gidduu gidduudhaan siraata siniin dabarsinaa sirba hedduu qabna. Dr. Ibrahim Ammee gara waltajjii kanaatti hafeera kabajaan hafeerra ammasitti sirba kan odaa bultumis kan odaa nabees tartiibaan duraa duubaan isiniif dhiyeessina. Odaan bultuun dabarinaaf kennii jedhaa mee gara odaa bultumittan isin dabarsa. Odaa bultumiin mee akkamiin simanna? kabajaan hafeerra ammasitti sirba kan odaa bultumis kan odaa nabees tartiibaan duraa duubaan isiniif dhiyeessina. Odaan bultuun dabarinaaf kennii jedhaa mee gara odaa bultumittan isin dabarsa. Odaa bultumiin mee akkamiin simanna? Come on.
Bagawiyaan irreechaatiin siniin gahee jedhu ana barataa deebisaadha. Kana taasisuuti baachuun koo akkana jedha. Guyyaa gaafa tokko nama takkaatu hojjetaa bulaa ture. Hojjetaan bulaan kun hojjechaa oolee adii takka argate. Adiin kun immoo saantima 25. Otoo fiigaa jiru akka tasaa saantimni kun lafaa jalaa bu'e. Saantima jalaa bu'e kana yaa Waaqayyo yoo na argite saantimni tokko saantimni 25 inni tokko kan keeti inni tokko immoo kan kooti jedhaan Waaqayyo. Otoo akka tasaa barbaadaa jiru saantima ishee tokko argate 25 jechuudha. Sana keessaa isheen Waaqayyo miti kana yaa Waaqayyo ishee haftee mootii barbaadadhu waan koo argateera jedhee dhiyeessaa deema. Egaa inni illee karama Waaqaa jennaaniin anis waa yaadadhe. Anammoo tokko isinitti hima. Gurbaan tokko dargaggeessaa humna sin qabaa kenni. Kan qabdu hundaa situ qabaa naa kenni jedhaan hin cal'isa. Yaa Rabbi si kadhadhe jedhaan hin cal'isa. Tokko ammoo qelee afaan irra dhaabbattee ilaala gubbaa gadi. Amma sin kadhadhe. Yaa Rabbi qarshii fudhannaa kenni jedhan hin dide. Qarshii tokko qofa naa kenni jedhan hin dide. Si kadhadhe didde asumatti na ajjeesi yookaan jedhe. Achi kan gubbaa dhaabatee dhakaa fuudhee gubbaan itti gaddartu. Ajjeechaaf harka daddasta si kadhannaan hin diddeemi jedhe. Kan biraa baandiin Omersen sagantaa kana asitti isinii dhiyeessuu gammachuu guddatutti dhagahama. Omersen jechuun Oromiyaa irra naanna'uudhaan aadaa isaa saba isaatiif dhiyeessuu naannoo Oromiyaa irra deemu jechuudha. Omersen hiikaan isaa gaggabaabumatti kana Omersen ammallee sagantaa isaa hin xumurree itti fufaa namni baacoo biraa qabda.
Thank you.
Wala
deemata